Taga kabdu. Iya betul. Saya. Akam jiltan iji sinduku. Akasi. Aye. Akam rea mamat sinduku. Ana. Ani ko kaya ka kamera Aye. Aye. Akan. Nulleni namu makara demu. Suuraa keessan kan arganii obboleessi kenna tokko obboleessi kenna obbo Ayyub Muhammad Waabara biyya alarraa firaasha tokkoo fi biddilibsii kana sinii bitanii kana kuno du'aayii godhaafi akka rabbi isaan abbaa kiyyaana fakkaatanii wayita suuraa isaanii argee jedhanii uffata kana isinii bitanii Ayyub Muhammad Waabaraa jedhamanii biyya qaxare du'aayii godhaafi firaashillee kunooti firaashillee kana firaashillee takka waliin isanii fidanii akkasitti du'aayii godhaafi kuno abbaa keenya kun inni ijallee hin qabani nama isaan gargaarullee nama isaan jiraachisullee hin qabani manni isaan keessa jiraatanillee kana fakkaata waaroo kana keessa jiraatanii namni dabalataanillee deeggarsa gochuufi barbaadan karaa dhaabbata keenyaatiin karaa akkaawuntii dhaabbata keenyaatiin yoo galii nuuf gootan amaanaa keessan eegnee kan bakkaan geennu taha abbaa keenya rabbiin umrii isaan haa tursiisu rabbiin keessatti haa bulchu akkasumas ummata as keessa jiranii akkuma argitan kana nama baay'eetu as keessa jira akka tasaa ta'e nu namoota tokko ardhaa tokkochuma kanaa qabannee namooti dhukkubsataan hedduu jiranii harka qalleessi baay'eetu jira ummata kanaaf sharaa kana keessaa baafnee hawaasi keenya yeroo hunda waggaa hunda buqaa ta'e akka jiraatu hin barbaannu kanaaf nami dhaabbataan hawaasa kana ijaaruu barbaaddan jechuu barbaanna ergaan waamicha isin dabarsan karaa dhaabbataa deeggarsa namoomami misooma walaabuutiin isin dabarsuu barbaanna galatooma assalaamu alaykum warahmatullahi bakka du'aayii godhaafi obboleessa keenya kan waan kana isan deeggare tun xiqqoodha tun guddoodha obboleessa maraa kan qabatee kabeeytaa beetana armaa ergeef kan huno acheesanii guyyatanii yaalaatanii nu as ergelle rabbi barakaa kennuuf khayrii haa kennuuf na haa deemuti jannataan دوس رب هاكنا نيس رب خيري هاكنوف رب هاكنوف رب هاكنوف نوف مني رب هاكنوف آمين سيدنا نقابت آمين خيري رب هاكنوف آمين سنين بركة رب سنين هاكن آمين وان خيري رب سناك شر سنين رهاك بوتي كفو ولا كفات مالي رب بكا ربات نترب نجاة سنين هاكل آمين شر أبارد سنين رهاك بوتي السلام عليكم.